Buziyyeen kaleessaa miidiyaa fuulduratti Abiraamidhaan sitti agarsiifnaa naan jechuun Efaanis Ruutaanis waadaa naaf galanii ani garuu haareen biraa kutee takka turee yeroo bilbiluuf bilbilli isaanii hin hojjetu kan Efaas sanarraan kan ka'e gara manaa yeroon ani deemu balballi isaanii cufaadha humtuu mana hin jiru jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa deef guyyoota darban yookiin kaleessaa Efaa haasofsiisee Efaan akkamitti itti qalladaa akka ture hin beektu. Har'a garuu nageenyi Efaayyuu isaan yaaddessaa akka jiru kan isaan dubbachaatoo jiran jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ani Buziyyee bilbilaan haasofsiisee ture. Isaanis immoo ishiidhaan arganii haasofsiisaniitoo kan isaan turanii. Ani isaan argachuu hin dandeenye. Namoonni baay'ee maaliif bira hin deemtu waan inni keessa jiru maaliif dhaqxeen gaafattu naan jechaadha kan isin turtanii. Anarraa fagoo jiru haalonnumti isaayyuu namaaf hin mijatu. Maal akka isaan gochaa fi ta'aa jiranii anaafiyyuu naaf gaaffiidha. Haa ta'uyyuu malee obboleettii kiyyaa waameera. Galgala bilbila waliin haasa'aa turre gara isaa deemtee maal akka isheen dhageessee fi argite jechuun kan inni ture. Gidduu kana keessatti Buziyyee yeroo dhuftutti maal keessa jirtaa akkami jedhee erga nagaa gaafatee ishiinis yaaddoo fi dhiphina keessa galuudhaan haala kanadhaan jirti jechuudha. Maaliif jennaan Abiraamidhaan baay'ee kan jaalattuu fi kan kabajjudha. Abiraam namni jibbuu tokkollee hin jiru. Yeroo darban Tsiggeen illee gaaffii gaafatamtee Abiraamiin osoo filattee maal gochuu yookiin immoo maal hojjechiisuu barbaadda jennaan miidiyaa marii yookiin immoo itti gaafatamaa miidiyaan godha jechuun deebii akka ishiin deebistee argitaniitoo ni jirtu. Gaa'illi jaalalumaan osoo ta'ee baay'ee bareedadha. Inni karaa jallinaa fi shiraa adeemsa dheeraa nama hin deemsisu. Maqaa fi kan kolfaa ta'uun immoo gatii nama kaffalchiisa. Egaa Buziyyeen yeroo kana keessatti maaliif akka isaan nurraa akka fageessanii dhossan anaafiyyuu gaaffiidha. Anaan faana yoo wallaa agarsiisan akka wanti hundumtiyyuu sirratu ta'uu isaa wanta beekanii fi amma garuu bilbilli isaanii tokkoyyuu hin ka'u. Isaaf bilbilaan bilbilana jalaa hin kaasu. Miseejii naa barreessee qoy obboleettii kiyyaa boodan si bilbilanaan jechuun naaf deebisee ergasii garuu ani isuma bilbila isaan eegaatoo jira. Na yaaddessaa waa'een obboleessa kootii kuni hundumtuu maaliif akka itti baay'ate du'a lubbuu isaa hawwanii hin beeku jechuun keessaayyuu Efaammoo kan isaa dhiisii inni nagaa hin qabu yoo jettu jechuudha. Yeroota darban Daaniin haala sanadhaan fidee wantoota sana nutti agarsiisee yoon dhugaa isa amanuu baadhellee wanticharraa akka isaan of eeganiif angorsa baay'ee isaaniidhaaf laadheera. Maaliif akka isaan of hin eennes naaf hin galu. Ermeellaas ta'ee Abiraamis. Ermeellaan illee haa ta'u malee Abiraam yoo dhiisame wayyaa. Inni baay'ee nama amanaa. Nama amanuun isaammoo gatii isa kaffalchiisaa jira. Har'aa maal jettee akkamittiinis akka dubbattu nama dhibaa. Obbolaa lamaan gidduu akkamtu ta'amaa. Efaan nu'if obboleessa keenyaa. Ishiinis har'a kana maaliif akka isheen irratti gootu anaaf hin galu jechuun egaa kan Buziyyeen dubbatte. Deef immoo yeroota darbanii ani Abiraamidhaan haasofsiiseera. Filannoon kee maalii? Eenyu faana jiraachuu barbaaddaa jennaan afaan irraa fudhatee Ermeellaa faanadha. Jireenya koo kaleessaatti hin deebi'u nagaheera jechuun dubbachaa ture. Efaan immoo abadanii inni hin ta'uu Ermeellaa faanaa Ruutaa faanaa araaramee mucaa isaa guddifataa jechuu kan inni shoora taphachaa ture. Akkamitti walitti araarsitaa nutoo dadhabbii guddaa itti dadhabneerraa wantoota baay'ee taanerraa jennaan sinii hin beekne karaa yookiin immoo hin barree ani garuu karaa argadheera naan jedhee yoo jedhu
Busiyyeen gidduu kanatti deebistee isaan waan irratti godhaniiru. Garuu ani kaleessayyuu gaafa achi bahee gaafa dhugaan bahee rakkina yookiin salphinadha. Wanti si yaaddan kun siniif hin ta'u. Inni jaalatee gara manaatti hin deebinee dirqamaan waa irratti godhaniitu. Amma garuu nageenyi obboleessa kootii na yaaddesseera yoo jettu dubbatte. Deef gidduu kana keessatti Ruutaas yoo taate Hermeellaas yoo ta'e yoo wajjiniin abbaa barbaade faana jiraate umas natti hin fakkaatu. Garuu immoo obboleessi keenya waan tokko yoo ta'e isaanitti hir'ata osoo hin taane nu itti hir'ata. Isaan jireenya mataa isaanii jiraatu. Kanaa booddee callisuun hin danda'amu. Wanta tokko obboleessa keenya irratti yoo ta'e sinittan himaa. Viidiyoo kanas hin argitu. Kun akeekkachiisaa akkasin of eegdan jechuun yaada isaa ibseefi ishinis amma kan na barbaachisu namadha jettee Busiyyeen jechuudha. Wanta inni keessa jiruu fi haalota inni keessa jiru keessaa baasuun dirqamadha. Maal godhee maal isas miidhee obboleessi hanga kanaatti maaliifi yoo jedhanii obboleessi efaan maal ta'eera sammuun nagaadhaayii jechuun namoonni baay'een nu gaafachaa jiru. Akkamitti rakkoo fi yaaddoonni keessa seene keessaas baasnu nu'iifiyyuu gaaffiidha. Dhiphina keessayyuu nu galcheera. Isa kanaafiyyuu nu isiniif deebini ta'a jenneet kan gara kanaa finneetu dhufne. Ati har'aa hanga galgalaattis bilbila heegii ineennaa rakkoon tokkollee hin jiraatu. Yoo galgala kana dhufaniiru ta'e yookiin immoo bilbilli ka'eera ta'e rakkoo hin qabaatu. In ilaallaa haala nageenya isaatii. Yoo ta'uu baate har'a bulan garuu boruu gara biraatti deemnaa jechuun kan isaan dubbatanii. Dhugaadha dhalli namaa maaliif kan inni dirqamaan yookiin immoo dhoksanii hin ulfaataa. Isa kanaafiyyuu Busiyyeen baay'ee dhiphattee yaaddoftee akka jirtudha. Egaa Hermeellaanis of qabdee akka jirtudha. Maaliif kolfaa yookiin immoo namni waan baay'ee jechaa wanta jiruufi jechuudha. Isa kana siniin jechuun barbaada. Maaliyyuu haa ta'u maali jechuudha. Abrahaam hin dhufaa. Isaan egaa waan godhaniiru irratti hojjetaniiru jechuudha. Amma gaa'ii eenyu filatta jedhanii yookiin viidiyoo nu waraabaniiti. Inni immoo Ruutaadha jechuudha. Innaa sana immoo hordoftoonni hin gowwoomu jechuudha. Waan barbaadan fidaa nuti hin gowwoomnu. Gochaan sin gootan immoo gaa'ii miti tolaa miti. Namni akka hin taanetti hanga si dhiqu dirrasitti yaa Ruutaa. Har'a Ruutaan jechuudha afarfamaadhuma oolta. Afaxxaraadhuma oolta namni kallattiilee garaagaraadhaan jechuudha. Kuni maal jechuudha isa dhugaa dubbachuuf taanaan dubartiin tokko fa'ee akkas jette. Nuti jette Abrahaamin hin beekna jette. Abrahaam nuti guddisee jette. Abrahaam naannoo keenyatti kan inni guddate maalidhaaf kun hundumtuu mucaa gaarii ture. Namaaf yaadaa ture. Abbaa hiyyeessoo taate Abrahaam nu barbaachisa. Maaliif kan hundumayyuu irratti gochuu barbaadde? Kaleessa gaa'ela hin fedhu hin barbaadu jedhee kan gaa'ela ishii diigee ishii miti wayii. Kan egaa ishiin jechaa turte jechuudha. Deefillee jechuudha sitti maannaatii Hermeellaanis nu gaddisisti dubartiidha. Asii fixee achi qalabatii kaayee fi irra cisayyuu irra darbeeyyuu amma garaatti hin baadha kan ishiin jechaa jirtu. Maalidha jennaani? Isa dhugaatii jaalatee miti kan gargar irraa bahe yookiin immoo irraa adeemedha kan jechaa jiramu. Heega xaa galgala kana innaa dhugaa dubbachuudhaaf Abrahaam baay'ee na gaddisiise jechuudha. Wanti isaan irraan ga'ame hin jiru. Wanti isaan irraan ga'an hin jiru. Garuu immoo maaliif maaliif innuu silaa dhiphina amma sanaa keessa galee yeroo wayii fa'ii dhugaa dubbachuuf taanaan mucaan maraachuudhaaf akka ka'e argitanii jirtu jechuudha. San hunduma keessayyuu darbee yeroo kanaan beekanii dhugaa dubbachuudhaaf
waaqayyo waan hundumaaf iyyuu gaariidha isiniin jechuu barbaada. In argina galgala.